Hin bilbiltu naan jee. Bar maaliif hin bilbilaaf hin jeeboo? Mee maaliif hin bilbilaaf? Maal naa godhin jaan rabbii kee sodaadhu. Waa takka karaa waliin nun fidu, garaa waliin nun fidu, obbolummaa waliin nun fidu. Jaalalti waliin nun fidu, jaarsummaa waliin nun fidu. Mee maal naa godhiif hin bilbilaaf? Anaaf inni haadhi ollaa nagayaati. I don't know maaliif dhiiroo? Kana booda yoo na gaafatte mute si godha, block illee miti yeroo. Ammaa hedduun si deebise. Kottu. Yoo teesse maan heerumne jaan? Yoo heerumte maa heerumtaa? Yoo baate maa baataa? Boo isin tunu jiraata? Maaliif? Caaltu sin jaaladha. Caalishaa. Atuu maqaan kee ni bareeda, bareeduti. Yaa Rabbi si haa jaalatu. Caaltuu na beeytaa, mee maqaa kee qofaan akkamittiin si beeka ilmoo teenya maaliif? Okay. Maal jechuudha kana jechuun wayii? Bakka hunuun akkan egaa warning waan tansan. Immoo karoora hin qabdu, hin qabu. Karoorfadheetiin irraa oole. Waa hunda xumuradhee. Warri Liibiyaa seene sun furmaata argatu dura. Mee eega tuttuqaame membera kana family guys, baaralli mana kiyya akka malee gabbu'e bar wallaahi. Wallaahi karoorfadhee bilbila hundi gurguruuf. Hin deemu anamma hin deemu. Liibiyaan sun osoo as dhuftee asii na fuutee naan deemte hin deemu anamma. Hogga waa akkasii godhu kee ni himu namatti, publican godhu. So karoorfadhee bilbila kiyya fuudhee bakka gurguran, wallaahi laziim, maallaqa akkana na dura kaa'ame garaagarummaa daqiiqaa 5 osoo hin geenyetti lakki ani gurguru jeen irraa deebi'e. Because yeroo san namni akka malee qabamu jira wanti irratti, bahara irratti. Beeki yaani ijoollee hidhaa Liibiyaa jirtu sun yeroo akkuma kiyyaan dhaqee mana hidhaaf geessa. Hoggan jiru bilbila kiyya fudhadheetuma iftuu kara mana. Egaa guyyaa sanii waa'een deemsaa na harkaan baane. Wallaahi baga natti amma maali beektaa, Liibiyaallee ni deemta, taarifa Suudii hunuman deeme maa rakkoon qabu. Ee wallaahi deemu ka'ee fixadhee meeshaa waa hunda tartiiba onoo shaanxaan bite hundi ni jira amma. Dhaqee isin garsiisuu hin danda'a. Shaanxaa uffata gurgurtaa hoggan asiichi dhaqee anaa ergamu naman jee, subhaanallah. Wallaahi laziim, shaanxaa gurguddaa kan abba lama bitee kan manaa qabu wajjin uffata kiyya ka biyya ergamuu fi kaachinnaa ergamu gaafan biyya Awurooppaa dhaqee manaa min jee jechuudha. So san boodan kaaliinni kun hogga nama tissuu kiyya agartee akkanuma waa wayii sababa sii godha. Mucaa nama mana gurguruuf walii galeenii hanga bakka akkanaa dhaqee, wallaahi hin beeku beekii, gaafsan hanga nani Siraaj Mool jaama bakki bilbila irraa binnu kun achi dhaqee deebi'utti jee biraan laallaqa qopheessi jeeni minaamin, wallaahi. Kayitaa kara Giriikii hin deemu, Giriik hin deemu. Thank you Sadiq, wallaahi galatoom, thank you so much. Family, namni biraa gargaara magaalaariin kiyya akkanumaaf akkana ta'e xiqqaa ta'e. Naa gargaara, naa oofaa please hanga dandeessan. Arma namni dilla kun guys deemaa reeba hayyee tap tap godhaa, ምንድን ነው namni dilla kun maal ciisee, namni dilla kun maal laala. Wallahi galatoomi Sadiqee. Thank you so much. Thank you, mangistii kiyya. Wallaahi akkuma fedhe yoona waan fedhe teessaati mo'a. Rabbi si haa tolchu. Haqa kee nama baasu naa godha, ati maa ciiftaa? Wallaahi amma hirribaa kee asii gadiin huccuu salaata qofan ofirraa qaba, baay'isa wayi. Wallaahi laziim salaata qofaa ol waan ol keenarraa bu'a, waan irraa bu'e sirrii miti, seeraan ala. Wallaahi laziim. Ayi ati hooyama yeroo hin heeruma heeruma sargiin godhuun nyaattan. Okay, lubbuu. Akkanumaan na danda'a, galgalan isinii banadhee seenaa. Garuu ammaan tanaa'u mana haaraa gale, gaaziin hin jiru, waan godhu wallaaleetiin beelee isinii hojii asirraa afaan banu jira. Qooda keessumas yaa'an. Allahumma amin. Daabboo ta'e tochumaan argina. Daabboon tiyya inshaallah daabboo Itoophiyaa taata hangan hanganaa san seete. Talaaftutti argattuun baana. Jiru wanni akkas jedhama. Baga gammaddee caaltuus. Simmanni kun qoy qoy maali? Siidhiin tee das jetti. Maashaallah jee, baga gammaddee caaltuu isaa yoo kiyyatti. Hara rabbi ijaa na dhiisaa, na dhiisaa, hara bannaa taachuu. Mataa maa xalabadhu. Wallaahi laziim xalabachuu hin beeku. Rabbiin isin hin kaasin. Yoo nyaachuu fedhe dhaqeetiin nyaadha malee, an achii bitadhee galee nyaadha malee xalabachuu hin beeku. Kamirraa laaltan? Wallaahi laziim. Tu waggaa 2f wayin as jira barsanuu. Amma laal, ijoolleen hundi kaampii jiran. Amma isinii galee, firas obboleessas baqa akka jaalallettis namni support na godhaa jiru tureef jiru ni jira. Laakiin biyya sun gizeen dhaqee ganaa achirraa namni waa naa ta'e nam akkas abdii akkasii sun hin qabu. Because nama faa himachuu jira manaa jaanii. Baqa walumaa gala rabbi haa tolchu fayya. Teenyes riskii numa hiinaa. Tiraamp karaa xiyyaara banuudha karoora hin qabuu miti. Amatti akka hafeef bara amata waa jiru kana malee amatti akka Tiraamp jijjiiramnaan baqataan malee biyyi biyya sun numa naqan baqataa. Tiraamp waggaa takka hafeef. Waggaa takka jechuun ammoo waanuma har'a boru osoo jennu lip akkuma umrii teenya agartee.